Qofaatti hafeedhin harki raasan naqinedhin. Maqaa Waaqa ulfaatu. Namni hedduun odoo kiristaan ta'ee jiru harki raasa naqa. Yo fula cuf fala barbaada. Dhagana sitti hima. Waaqa malee wanni Waaqa irraa hafe, wanni Waaqaan ala tokkollee falaa miti, falfala. Nama sirtaa kan tokko wanni Waaqaan ala falaaniti falfalaadhin. Falfalliisi Waaqa fal qabu harka dur qabadee. Nama hedduun Waaqa ifiitti hin quufu. Jireenya isaa keessaa Waaqa ofitti hin quufu. Manni isaa keessaa Waaqa ofitti hin quufu. Hojii isaa keessaa Waaqa ofitti hin quufu. Kanaaf maal ta'a? Olii gad deem. Olii gad deem. Maqaan Waaqa ulfaatu. Wanni nami gaafi nami danda'e Waaqa gaafatu gaaf hariiroon isa Waaqa waliin dansa taate. Gaaf jireenyi isa Waaqa waliin dansa ta'e. Gaaf keessi isa Waaqa waliin naga qabaatu nami danda'e Waaqa gaafatu. Akkam seetan? Ayyuun Israa'elii kun Elishaan hin beek akka inni Waaqa abaabota warraa gulde deemeetiin gartee waan akka herreegisa kee jiru hin beek. Duub namichi kunin confidence danda'e Waaqa wa gaafatu iyyuu hin qabu. Maan jennaan fulaa akka deeme. Dhagaa, gaafa Waaqa waliin hariiroon tante dansan taatini dandeettee Waaqa waan gaafatu. Confidence fuul Waaqa duraan dhaabatti hin qabu. Saa'uloon duri Waaqa dhagaa. Waaqilleenis dhagaa. Ammallee Waaqilleenis dubbata. In qajeelcha. Eegi inni duuba ammatan jireenyi isaa keessatti Waaqa irraa goree Waaqaa saalfachuu dide. Waaqilleenis lakkise. Waaqilleen maal ta'e? Is lakkise. Duuba kitaaba akkan jedhe. Guyyaa dhibii Saa'uloon nyaaphiyaa dhufi. Sirkaal isaa. Gaaf sun inni Waaqa kadhate waan jedhe, Abbo Waaqa, ammaan tannaa Waaqi dubbachuu dideedha. Karaa sadeen duri Waaqi karaa sadiin isaa dubbatadha. Waaqi karaa kaan sadeeninuyyuu isaa dubbachuu dide. Maan jennaani namichi yaayyuu layini Waaqa sunu keessa bahe. Am Waaqi isaatti hin dubbatu. Am qonqoon Waaqa gara isan dhuftu. Duuba inni qood layini Waaqa keessa bahee fi kitaabi akkan jedhe, nama ergee ekera wanaa gaafadhaa jedhee. Maqaan Waaqa ulfaatu. Eenyu wanaa gaafadhaa? Beenaa ekera naa dubbisaa. Gaaf jireenyi kan kee Waaqa keessaa ba'u dandeettee Waaqayyoon kadhata, atiin fula Waaqa waan dhibi qaabatta. Waan akka herredda. Ammoo gaaf jireenyi kan kee Waaqaa dhiyaatu ati waan si dhuftuuf keessaa eenyu waa gaafatta qaraayyuu? Waaqa qaabatta. Nam sirtaa Waaqa qaabattaa jedhini. Jireenyi kan kee Waaqa waliin midhaafadhe jedhini. Maqaan Waaqa ulfaatu. Waliin jirri moo? Mee keessan kaasaa, Yesoon gooftaa dhame. Dubbadha, wannan kee jira dhame. Waaqa homa keessa hin jirtu. Duuba eegi suni Elishaan akkan jedhe, an sila waan tokkollee sirra hin qabu, waan kan keellee dubbachuu.